Kenna dubbiin olumaa jibbitu jaalatullee leenca malkooti saree baay'atullee. Leenca malkooti saree baay'atullee. Gaarreen Baaleeti, paarkii biyyoolessaati. Paarkiin kuusaa qabiyyee uumamaa, paarkiin bidoollee dachee addunyaarra jiru kamiyyuu caalaa bineensotaaf simbirroota baay'inaan of keessaa qabaachuun beekamu. Paarkiin biyyoolessa Gaarreen Baalee tarree hambaa addunyaa ta'uun dhaabbata barnoota saayinsii fi aadaa biyyoota gamtoomanii UNESCOtti galmaa'eera. Uf bira darbinee gamaaf gamanaan qalbii miiliyoonotaa boojinee galma galmee addunyaa gubbaa teenneerra. Eeyyeen, erga taa'amuun hin oolle akkas wayya. Baga gammaddan, baga gammanne jenneerra. Paarkiin gaarreen tarree galanii gaachana paarkichaa fakkaataniin marfamee argamu. Soorri bineensota marartee hedduu, maddi laggeenii fi fincaa'aawwanii paarkiin gaarreen Baalee. Bal'inni lafa isaa kiiloomeetiri iskweerii 2150 olitti kan tilmaamamu yoo ta'u, paarkichi bidoollee adda ta'an shanitti qoodamuun beekama. Lafa margaa, lafa mukkeenii Erica Moorlands, lafa margaa Afro Alpine yookiin Plateau Saannatee fi bosona Harannaati. Kana cinaattis paarkichi iddoo argama lafa olka'aa Tulluu Diimtuuti. Paarkiin ija hawwatee, qalbii booji'ee, sammuu bohaarsee daawwataa bashannansiisu. Paarkiin qilleensa uumamaa qabbanaayaa, paarkiin biyyoolessa gaarreen Baalee. Kaloo godaa kuruphee karkarroof gadamsaa, ardaa qamalee leenca santawaaf jaldeessaa, dirree jeedala diimtuu tuqaa guddaa simbirroota booyyee weenniif waraabessaa, kana cinaattis paarkichi soora lubbu qabeeyyii kumaatamaati. Gubbaan paarkichaa marga magariisa uffatee mukkeen gaaraa ejersa baargamoof hindeessa, heexoo warseessaaf birbirsa, dhaddacha odaaf waddeessaan uwwifamee magariisummaa uumamaatiin faayamee argama. Qe'ee burqaa gootawwanii baaliyyootti fuulleffadha. Qubsuma hambaawwan seenaa dachii rabbiin uumamaan badhaase. Maal daawwachuu feetan? Qaamaaf qalbiin keessan Baale daawwatuuf isin kaanaan, faanni luka keessanii Baaleen ejjatuuf gadi baanaan, paarkii biyyoolessa gaarreen Baalee guutumaan guututti isin mil'achiifne, madda Oromootaa, qe'ee madda Walaabu, gaara Daadimoosiif odaa roobaa, holqa Soofuma rulluuqaa uumaa ajaa'ibaa, dirree Sheekanaa Huseen Anaajina, qe'ee Sayyidal Aarafiinaa imallee abuurree isin daawwachiifne, uumama uumaan nu badhaaseen qalbii teessan soorree urgaa qabeenya uumamaatiif hambaawwan seenaa isin fuunfachiifna.